Dadhabbii koo biyya Arabaa kutaa sadaffaa. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa hir'ansiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa kun dadhabbii koo biyya Arabaa kutaa sadaffaa kan jedhamee argamu keessatti kan herreegamu yoo ta'u, kuni inni isin argaa jirtan kuni bajaajii foorsii jedhama. Egaa biyya Arabaatitti kanan hojjedhee kanan dafqee fidee kutaa kutaadhaan jechuudha. Akkuman jalqabaa isinitti agarsiise mana keessa jiraachaa jiru. Iddoo jireenya koo mana magaalaa Qarsaa ganda Duwwaa 2 argitanii jirtu jechuudha. Isattaan sudhaan immoo magaalaa Sallaatitti kan argamullee mana koo simbiraan gahin jira jechuudha. Lafa bichaa iddoo lamatti qaba magaalaa Sallaa fi magaalaa Qarsaa keessatti. Waaqayyoof galannaa ga'u biyya Arabaatitti hojjetatanii milkaanii gara biyyaatti deebi'u keessatti wanti nama gammachiisu tokkollee hin jiru. Maaliif jennaan biyya Arabaatitti namni tokko kaayyoo manaa isaa yoo beeke waan yaade osoo hin taane waan yaadne hundumaayyuu godhatee gara biyyaatti deebi'uudha. Egaa kan argaa jirtan kun biyya Arabaa taa'ee tanan kanan bitadhe bajaajii foorsiidha. Bajaajii foorsii kana namoonni tokko akka salphaatti haala salphaatti haaluma xiqqishuutti ilaaluu dandeessu. Garuu inni kun haala guddaa keessa kan jirudha jechuudha. Maaliif jennaan isa kanatti haala xiqqishuu gootanii yookaan immoo salphistanii ilaaluu dandeessu. Wanti kun garuu waan guddaa baatee waan guddaa of keessaa qabatee kan jirudha jechuudha. Isiniif galee kanaaf foorsiin kun gatiin isaallee amma baay'ee dabalee jira jechuudha. Akka nani dura bitee irrattuyyuu baay'ee dabalee jira jechuudha. Kanaafuu biyya Arabaa gizee teechanitti ani waleen teessan biyya Arabaa gola madaamii shintibeetii madaamii yeroo dhiqutti gizee hundumaa ani maaliifan shintibeetii madaamii dhiqaa, ani maaliifan gola ormaatti hojjedhaa, ani maaliifan haadha ormaatiin ajajamee ifatamaa osoon hojjedhu osoon xaaruu maaliif hin hojjennee hin xaarinaan jettee haati ormaa makaraa nagoo kan jedhu yeroo hunda sammuu kiyya keessa deeme gaafii yeroo natti uumutti immoo maaliif akkam biyyaa ba'e deebii nan argadha jechuudha. Deebiin ani argadhu mooyyuu hojjedhee yeroo baay'ee kophaa kiyya yeroon taa'utti dhugaa dubbachuudhaaf gola ormaa keessa yeroon taa'utti yeroon hojii koo xumuree kutaa koo galutti ofan gaafadha jechuudha. Gaafiin of gaafadha. Gaafiin ani of gaafadhu maal sinitti fakkaate ani eenyu? Ani maaliifan biyya ormaa dhufee? Ani maaliifan biyyaa ba'ee? Gola ormaa keessatti biyya ormaa biyya fagoo kana dhufee maafan gola ormaa fageenya kanarra taa'a jedhee gaafiin of gaafadha jechuudha yeroo hundumaa. Garuu immoo agan ture tanan jechuudha namni biyya Arabaa yeroo hojjennutti akkuma faayidaa argannu kisaaraa baay'ee qabna. Akkuma kisaaraan jiru immoo faayidaan jira jechuudha. Innaa wanti beekuu qabnu nuti yeroo hundumaa jechuudha gola ormaa yeroo hojjennutti ani eenyufan hojjedhaa maaliifan hojjedhaa maallaqa hojjedhu kana eenyu irrattan erguu qabaa karoorri kiyya maalii akkamittan hojjedha jennee beekuu qabna jechuudha. Ijoollee baay'een biyya Arabaa teenya malee biyya ormaa teenya malee karoora hin qabnu kaayyoo hin qabnu amma yeroo baay'ee jechuudha kanan argaa jiru biyya keessatti kanan arge jechuudha qabatamaanii ijoollee biyya Arabaa hojjetatanii gara biyya ofii deebi'an takkittiin ishii gammadanii haala jireenya isaanii tolfatanii bareedanii kan jiraatan argaa hin jiru jechuudha. Kana jechuun immoo yaaduu dhabuurraa kan ka'e karoora dhabuurraa kan ka'e achi yeroo jirrutti namuma rakkadhe nuun jedhu hundaaf maallaqa keenya dabarsinee laachuu akkasumas maallaqa keenya kana jiini yoo gahe harkatti qabachuu dhiisuu kaayyoo dhabuu karoora dhabuu ofii keenya yaaduu dhabuu shintibeetii gandaa yeroo dhinnutti maaliif akka dhinnu sammuu keenya gaafachuu dhabuun kun miidhama nurraa gahaa jira jechuudha. Ni hojjennaa ni xaarraa waggaa 3 waggaa 2 ijoollee haa jedhanii biyyaa ba'an dhugaa dubbachuudhaaf waggaa 4 gadi kan biyyatti deebi'an hin jiran xiqqaateedhaan waggaa 3 ammas xiqqaateedhaan waggaa 2 gadi biyya Arabaa hojjettee ijoollee biyyaa yeroo galtanitti jechuudha. Maallaqa ji'a 3 ji'a 4 qofa harkatti qabattanii maallaqa keessan abbaa feetanii irratti ergitanii gaafa gara biyyaatti deebitanii rakkoo nama mudata jettanii eenyutu nama mudata jechuudha. Kanaaf yeroo biyya ormaa hojjetan maallaqa achii baatiidhaan argattan sharafa doolaara dabale ji'a meeqa akka ta'e kana hin nageechu. Garuu guyyaa takkitti ofii keenyaaf jettanii maallaqa keessan harkarratti kan hin qabanne baay'ee keessantu jira. Kun immoo kufaatii mataa keessanii ta'a.
nama gargaaruun biyya arabaa taa'anii shintibeetii namaa dhiqaa ebeluudhaaf jettanii nama fayyaa qabu nama hojjetachuu danda'u dargaggeecha qeerroo kaatee hojjetachuu danda'u ijoolleen achi teechanii gargaartanii humna keessa fixxanii jirtu. Gaafa achi hojjettanii gara biyyaa galtan namni takkitti nama siniin hin jedhu. Namni Itoophiyaa keessatti hundi isaaniitu siin sobu malee asitti hunduu hin hojjetatu ni argatu. Garuu immoo isin warra biyya arabaa teechanii hojjettanii maallaqa ji'aan kallattii takkaan argattan irratti namoonni hedduu fayyadamuu barbaadu. Akkasumas biyya arabaa teechanii gaafa nama gargaartan namni isin gargaaraa jirtan saniif fayyadaa jirtu isinitti fakkaata malee nama saniifillee kufaatii guddaa taatu jechuudha. Isa jechuun immoo inni asitti gargaarsa namaa barate yeroo hundumaa algaarra ciisee baatiin gargaarsa keessan eeggata. Inni sun asitti hojii akka biyyattiitti uummatee hojjetachuu hin barbaadu. Maallaqati sababa guuree kun asiin ba'ee kun achiin ba'ee kun akkana ta'e jedhee maallaqati ergituuf sanidha. Nama tokko maallaqaanillee hojii hin baniniif akkasumas maallaqaanis hin gargaarin. Yoo gargaaruu dandeeche yaadan gargaari. Yaada irratti immoo inni hojii ho'i uummatee waa yoo rakkate wanta sanirratti deeggariiti waa xiqqoo gargaari. Kanarraa kanaaf biyya arabaa teechee haadha abbaa keetii gargaaritii ergiif jechuudha. Sanirraan namni jechuudha gaafa osoo hin hojjetin maallaqa argee bakka ho'i ga'e borus yoo kufee ka'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf biyya arabaatitti ofii keetii garadii gandaa taatee sarraatinyaa bashqaaraa kaddaamaa maqaan meeqa namatti ba'ee sagal girgiddaa amma madaamiin gizee meeqa girgiddaa dhiqi jettee nama ajajji oduma dhiqa dhinnee xumurruuyyuu immoo deebi'anii irra deebitee hin qulqulleessine dhiqi jedhanii meeqa keessantu bo'aa jiraata osoo kaleen isin dhukkubu osoo duddi isin dhukkubu osoo lunni faanni jalli isin dhukkubu osoo dhaabbattanii hojjechuu dadhabdanii lafti isiniin maru dirqama isinitti ta'ee maallaqa qabannaa wallaaltanii oongalellee harka duwwaan jiraa omaa hin qabu jettanii makaraa keechan argitanii kan achitti hojjettan baay'ee keechantu jira. Egaa yoon kana isiniin jedhu ani waleen teessan nama gargaaruu dhiisee miti. Namootaan gargaarisan irraa misgaanaa tokko hin arganne jechuudha. Kanaafuu jechuudha of taati ofii keechanii qofa gaafa galtan immoo nama nan gargaara jettasaniif akka taatan biyya arabaa teechanii waggaa ganaan hojjedhe jettanii wanna takka osoo biyya omaa hin godhatin waggaa 5 waggaa 6 hojjedhe jettanii waggaa 6 waggaa 5 waggaa 3 waggaa 4 hojjedhe biyya gale jechuun turgumii hin qabu jechuudha. Turgumii kan qabu kaayyoo manaa baate san hojjettee waan yaada keetii waan habduu keessa kee jiru san hojjettee yoo galmaan gaattee gara biyyaatti deebiteedha jechuudha. Kanaafuu jechuudha amma fakkeenyaaf lafa yoo qabaatte magaalaa keessaa jechuudha lafti keessuun kaartaa pilaanii yoo qabaatte lafa see keessan qabsiistee biyya keessattis waan barbaadde hojii dhuunfaa keetii hojjetachuu ni dandeessa. Kanaafuu jechuudha biyya arabaa gizee teechanii hojjetattanitti irra guddina lafa kaartaa pilaanii qabu wayii bitadhaati kaartaa pilaanii irra hin geenye hin jedhin lafa karaan irra baane of eeggannoodhaan bitadhaati lafuma san irratti jechuudha. Mana keechan kaartaa pilaanii keechan itti ijaarsifadhaa lafa mana luukii 30 irratti ijaarsifadhaa saniin booda gaafa gara biyyaa geessan isin gooftoleedha. Gizee lafa mana bitattan kana garuu maqaa namaatiin osoo hin taane maqaa kan keessanii bitadhaa jechuudha yoo nama ta'uu barbaadan. Egaa kana fakkaata ani dadhabbii kooti ani birrii baalaa qabadhee dhufe dhugaa isin jedha har'as borus birrii baalaa amma sa'aatii kanatti of harkaa hin qabu. Birriin baalaa odoo ta'e qaata dhumatte qaata badde jechuudha. Amma garuu wanti maallaqni kun qabeetaa waan xiqqaa isinitti fakkaatin bajaaji foorsii kun sa'aatii sanitti birrii ittiin baasee fi sa'aatiin amma ittiin jiru baay'ee garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Deebiseellee nan gurgura yoon jedhe tirfii argadhee tanan malee kasaaree miti. Waan tokko yeroo goota waan sin fayyadu godha waan boru sin fayyadu. Namni immoo bajaajii kana bittanii itti kennitan nama taammaanyii amanamaa ta'uu qaba isiniin jedha. Egaa kana fakkaata viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe warroonni yaada qabdan warroonni gaafii qabdan warroonni immoo waan tokko yaada qabdanis saanduqa koomentii jalatti barreessaa yeroo kiyya irratti hundaa'etoo viidiyoo keechan isiniif hin hojjedha garuu viidiyoo kiyya laayik sheer gochuudhaan na jabeessaa isiniin jechuun affeerraa keenya waan hojiin turtaniif galatooma baay'ee.